immoo Brigedi Kaayoo keessan ture 2017 fi 18 kan ammoo egaa wanta ta'e walitti bu'umsa wayii tokko ture 17 keessa walitti bu'umsa wayii ture. Ayee. Asirratti haasamuuf barbaachisu garuu. Kanuma rakkoo tolee keessaadha waan ta'eef miidiyaa irratti hin barbaachisu nama kuma tokko eebbachaa jira waan ta'eef malee waan baay'ee haasa'uu dandeenya jechuudha. Isaaf jecha waan barbaadan jechuu danda'u shorroqaadhaa maaloodhaa jedhanii gabaafachaa turan waan ta'eef jechoota sana fayyadamuuf immoo viidiyoon hin ba'uun jedheef immoo isa kana isa hotees immoo icciitii dhaabaa abuma beeka. Icciitii dhaabaa immoo sirratti haasofne dhaaba kana cabsuus hin barbaannu. Kichuu meeqatu itti dhangala'eera waan ta'eef. Kaleessa qabsoo kanatti utuun qabsoo kana waan barbaade ta'e iyyuu jechuudha. Qabsoo kana hin ganoone jechuudha. Qabsaayyoon ganiyyuu qabsoo hin ganu jechuudha. Kanaaf iyyuu immoo namni abbaan fe'e waan barbaade yoo jedhe asirratti dhufe egaa miidiyaa kana irratti lafa fuun gaarii miti. Waraana turte dursa. Amma iyyuu waraana ammumaa. Ammas waraana turre waraana. Yaa. Milka suminter. Usme mee walbaaf jara. Yeroo agartee haasaa keessatti yeroo natti agartee waraana natti fakkaatu haasaa waraana natti fakkaanne. Egaa viidiyoo kiyyaatti ka'ee daadhii yoo barbaadde jechuudha. Keessaan haasofna yoo barbaadde immoo ilmee raastaa giddaa ayyaanaan ture yoo beektate dishqaayila. Gurree wanta manuu qabdu achitti waraanummaa mucaan waraana. Isaati maal ta'e? Zim jadi jarri walitti haasa'u. Rabbi irra keessan galee. Leencoo beektaa? Dhiis bakka ilaahi. Wal dubbisne karaa keessatti wal dubbisne rakkoon hin jiru. Eeyyeen ta'a rakkoon qabu. Waanuma kamiif akkas wayyaa haasaa yama hundumtuu waliin haasa'atini. Waraanni fiqqatuu hin jira. Waraana faqqatuu jedhaa jirani as jalatti faqqatuu waraana qabu jira. Way garaa koo jedha namichi. Qadeef hin beekani. Maaliif asirratti waan barbaade jechuu danda'a? Waan barbaade saaf ta'u saateenna waan barbaadeedha. Manni Oromoo Muzammil maqaa namatti baasu hin gashu hin beektu ati immoo siiduma waan si gochaa jiran hin beektu. Okay. Amma nama tokkoon baasaaf. Yoo. Zabana qashti Yoo mule. waan tokkotu jira asirratti illee fuuldura nama 2,000 ilaala. Ekkelee biran ture, ebeluu biran ture, bakka akkasiin ture yoo jettee dubbatturra yoo ofuma kee ol baaftee fuudhuma kan kee kana suura kan kee kana suma qofa ijaan arginee suura binaasaa jammarre maal qaba amma gurree argine isaa jala oo gallo nama biraa miti inni nageenya keetiifillee sirrii miti amma gurree kana osoo gaafanne eessa turte hoogganaan keenyu birgeedii keenyutu hoogganaa kana osoo gaafanne nuun deebisu inni waraana keessa jira obboleesso anamma osoo maal jetteeyyuu asii mun rakkoon Elaaggeeffadhu mulee maalidha beektaa? Amma naafsi qaama waliif faallaadha miti ree? Amma qaama si bukkee jirutti naan jechaa jiru wanta ta'eef amma isaan suura kiyya achirratti naaf baasanitti viidiyoo hin ba'u. No. Obboleessu ati gale siin jedhaa jiran yoo galtee oo dhiiftee cinqii. Yoo Inni kun mirga godhati. Ani yoon barbaade qabsa godhise qabsaas ta'e warri miidiyaa kanarraa sootee gadeen galuu hin danda'a garuu an qabsoon gadiin malee jechuudha. Eenyu bukkeeyyuu jechuudha. Eenyu bukkeeyyuu naqu yoon barbaade jechuudha. Konfidensii mataa qottamanudha. Zamana qashti akkas miti ati sirriidha konfidensii qabdaaf asirratti ol baatee dubbatte ta'u akkuma dura siin jedhe waan isaa ta'uu dandeessa ta'uu baadhullee akka ogeessa waraana adda bilisummaa Oromoo qabsaa ture tokkotti waan Muzammir baddallee galchime baddallee jalaa galchi baddallee kan jettu mucaa waraana keessa turte kana galchi.
Okay, galchi mee moodeetaran qabdaa mi nama tokko buusee galchi. Inqa bunarraa ka'ee jira matee wanti Kenna Baddalle lakkoofsa tokko barreessi. Oromtitti Oromummaan nan jaallattu mooraa arbattannaan immoo. Omaa waan si jibbuun qabu maali haadha koof haadha keetu wallolee jiramu dhugaa rabbii oolaan jibba sirraan qabu jibba tokko sirraan qabu Kiristoos dhugaa rabbii. Koi la. Dhugaan nama kamirraa jibban qabu waraan ilaal waraana Oromoof bahee dachee Oromiyaa irratti dhiiga isaa dhangalaasaa jiru dhiisiti waraanuma sirna kana hordofee jiru raayyuu jibban qabu dhugaa dubbachuudhaaf garuu sa'aatii kana galtee mana jirtaati mana akka jirtu si beekna nuti baddallee kan jettu. Suura bonaa baasi qabu. Lama naqashti koi mee suura kee ka'uu dhiisuu dandeessa amma dirqama ragaan sii fideedhaan jirtu Oromummaa yookaan ana bakka yookaan gara waraana bilisummaa Oromoo moodeetara sii kenna. Isiin hundarrayyuu deeggaruuf yookaan hundayyuu jaallaluuf osoo hin taane mulee dhaga'i waa tokko siima. Amma nuyi Oromummaa fa kana hojii waggaa tokko ol filmaarra miidiyaa kana irratti waggaa tokko ol filmaarra. Waggaa qaxxamne mana jeesha. Waan natti himtume. Yoo jala jiraatti baddallee lakkoofsi tokko saafadhu rakkoon qabu laa dhaggeeffadhu mulee. Isaan warra Oromoof bahee kaayyoo tokko qabannee jirru dhiisiti dhugaa rabbii isinuma kanan jibbu ammulee isinuma kanan jibbu maaliif beektaa nuti dhiigadha kaayyoon keenya yoo gargar ta'eyyuu inni garuu sa'aatii kana galee akka inni jiru ijoollee muluun odeeffannoo qabna. Galee jira mucaan. Suura konaa baasi galee irraa. Galee jennaan Muzammil viidiyoo nu baasi. Viidiyoo nu baasi. Ani ijoolleen wajjin viidiyoo nu baasi. Bareedaa tokko fa'aa mucaa bareedu. Ayyee viidiyoo nu baasire. Viidiyoo nu baasi tolela zabanaan hin galle taanaan viidiyoo nu baasi. Caammaa keetti agarsiisi fuulan sodaatte sila. Nama suura koo qaba jedhee sana ollaa baasu balaa cabbaa koo yoo biti garbette viidiyoo beektaa laatu suura diisi. Yeroo isaan arrabsaa. Dabanaa waliin sobnu dhaga'i hin galleemi caammaa keetti agarsiisi nutti agarsiisi caammaa kee. Caammaa barbaadammoo zid. Zabanaa wal qabannaa miti gale siin jedhaa jiranii mi nuti hin galle jennee sirraa mormataa jirraami. Oi mee Muzammil zamanaa wajjiniin haasoftu obboleessoo waan haasofnu naafatti naaf. Naasofna mulee waan barbaadne iyyuu naasofna. Bakka baasaa jara kaanii dhiisi. Muzammil naa eeyyamu. Namichi meeshaa qabatee achi afoo deemaa koppiliinkii godhaa kun on akkenne. Bakka suuraa sana afoo meeshaa qabatee bahee yaa'u. Gurba! Fageessi meeshaa achi. Muzammil. Wanni godhaa koppiliinkii godhaa faamili. Inni suura ol baasee viidiyoo cufa dhabbee. Ani ittiin haasofnu. Godhaa warreen nu kennee kun. Keessa jiru. Kun sirrii miti yoo jedhe hawaasni yookiin qeerroon kana jala taa'ee dhaggeeffatu sirrii miti gammeen kijibaa jiraa jedhu jalatti. Oromoon bilisoomeera kan isaarratti kan isaa ta'eera. Annan sii beekaa sanarraati wala baba'eera kan si jechisiisu. Kan isaa sana akka argetti itti fayyadamuu yoo danda'edha Oromoon. Bilisummaa isa akkasiitti hin beekani. Bilisummaa isa nama tokko dhuunfaa tokko yookiin naannaa tokko ati faarsitu sana osoo hin taane hawaasni Oromoo bilisoomeera kutaan 11 bilisoomeera yoo ta'e gaaffii inni baroota jaarraa darban sana keessa gaaffii sadii qofa gaaffii inni gaafachaa ture. Sana keessaa yoo gaaffii sana keessaa Oromoon mirga lubbuun jiraachuu hin qabu. Hin argannes ittis hin jiru beeki. Kutaa kam keessatti hawaasni Oromoo cafacafamaa jira qaamni saala waraana keessaniin irraa murame rasaasaan rukutamee ka'eetu haadhaaf abbaa geessanii reeffa bira dhaabanii gatii rasaasaa kana kenneedhanii gaafachaa jiran. Kun waan perfectly lafa taa'ee jiru. Oromoon immoo amanee adeemsifama yeroo tokko dhiifama Oromoon edda bilisoomee waggaa 10 gahee jira jedhee muleen akkas jedhee na fakkaate. Guutuun keessanuu dhageettan. Hayyee edda bilisoomnee waggaa 10 geenne taayyeen danda'a ammatti maaliif hidhame eenyu bakka bu'aa adda bilisummaa uummata Oromoo san kaashawaa keessaa san isa isaanii maaliif ajjeestan eega bilisoome eenyu maqaan isaa gamme. Daawudi. Rabbi raadhiifama. Eenyu kaashawaa keessaa san. Gollicha.
osoo gollichaan tane eenyu maqaan isaa Battee urgeessaati, battee urgeessaa. Battee urgeessaati kan wareegame. akkan Kan ajjeefame gaa. dhiifama battee urgeessaa maaliif ajjeesan taayyeen danda'a maaliif hagammatti mana hidhaa jira. Sababni hayyee odda bilisoomee hoggaa kudhanii sababni jarri Oromoon tokko eega bilisoomee biyya ofii irratti bilisummaa jechuun hin beekan namni beekama. Namni bilisoomeef biyyi bilisoomeef namni damuun ni subar. Ati nama du'e maalirraa goota nama laa isin jarro laa gaafatanii dhiisaa malee nama du'e maalaa kanneen dhiisaa ta'e. Bilisoomee eega jedheedha bilisoomee jedheera bilisoomee jettee mulee Rakkoon qabu yaadni shooddee yaada qaxxaamuraati waan ifoomnee fi ta'uu mala. Yaada qaxxaamuraati yaada qaxxaamuraa dhumarratti kaafatama. Yaadni qaxxaamuraa dhumarratti fidatama. Rakkoon qabu anuu sii tuqee darba. Shoodde ati maal goota jarri wal gaafataa jirti. Isa kanaafi mulee hawaasni Oromoo isa kaleessaa caalaa bara wayyaanee bara minilik caalaa aarsaa akka kaffalaa jiru akka wareegamaa jiru dachee isaarraa qe'eessaarraa akka buqqa'aa jiru at least waan ati hubachuu qabdu bilisummaa Oromoo ati kan ati faarsitu golaalee Oromiyaa keessa yoo beekte kutaa 11 Oromiyaa keessa jirtu kanatti dachee irraa fuudhee irraa buqqisee ka'ee investimentii godhee dachee Oromiyaa irraa kaasee hawaasa Oromoo kaasee investimentii lafa sanarra godhee kubbaayyaadhaan safaree nama hawaasa Oromoof kennuuf deemaa jirudha sirni sun yoo hubatte. Dachee sana buqqisee ka'eetu buustanii. Muleen bu'eera. Isa kanaafuu waan dhugaa taate sana hawaasa Oromoof yoo ibsinee fi dhugaan Oromoon qabu sana yoo xiqqoo wanni ta'e nashaaxan qabu waan maal akka ta'e hin beeku. Okay, namni biraatti tara Kilaash. Yes. Akkam. Jirra kam nagaa. Yaa galataram. Inni keessaa asirraa. Ma itti buusan moo. Umuratanii gaafiin qaba dambe irraa gaafii qaba umuratanii jira. Ayyem. Yaa na buusanii bar. Ayyee mulee nama si buuse moo ofii buute? Dakki ofiin buune naman na buuse ta'e hin beekne neetwoorkiin na buuse ta'e waan na buuse hin beeku. Warri moodeetaraa naman tuqinaa. Ayyee ni taati. Mee Kanatti mul'isu. sii tuqee darba sii gabaabseen waa sii tuqee darba. Biyyi har'a bilisoomeeraa Itoophiyaanis akka bilisummaatti jirutti faarsite dacheen bilisummaa qabdu afaan qawwee keessatti hin ka'u. Maaliif jennaan qaamni isa mormu keessa hin jiru jechaadha. Yeroo mara wanta hubachuu qabdu. Biyya bilisoomte gabrummaa jala hin jirre yookiin immoo wala boomtee kan jiraattu keessatti afaan qawwee ol hin ka'u hin jiru. Lammiin ishee keessa jiraatu dararriin kamiyyuu irra hin ga'u. Dimokiraasii lafarra diriirsee haqaan dimokiraasii kabachiisee jiraachisa. Garuu Itoophiyaa kana keessatti ilmaan Oromoo bilisoomuu miti. Dimokiraasiin hin jiru. Ilmaan Oromoo dirqamaan afaan qawweetiin wanta barbaadu sun sirni sun fudhachiisaa jira. Fakkeenyaaf waraanatti afaan qawweetiin hawaasa Oromoo qotee bulaa Oromoo geessaa jira. Wanta hubattu. Bilisummaa erga Oromoon qabaatee hawaasni Oromoo milishaa ta'uun maaltu barbaachise? Qeerroon Oromoo waraanatti dirqamaan seenuun maaltu barbaachise? Mee warreen kanarrattoo maaliif sababni kunoo maaliif uumame jettee yaadda? Erga bilisoomeera ta'e. Erga dimokiraasiin dachee Oromiyaa sana qabateera erga ta'e Oromoon bilisoomeera ta'e kunoo maaliif ta'ettee yaadda? Gaafiidha moo gamme gaafiidha moo yaada kee irratti hin deebisii kenna. Yaada barkan itti naa kaafte gaafii miti. Sababni kun ta'ee fi maal jettee yaaddaa hartaa siin jedhe. Sababichoo maaliif dhufeedha? Erga bilisummaan dhufeera ta'e qeerroon Oromoo fi qotee bulaan Oromoo dirqamaan waraanatti seenuun dimokiraasiin erga lafa bal'atee bilisummaan dhufeera ta'e qeerroon Oromoo fi qotee bulaan Oromoo sirna sana dirqamaan fudhatanii afaan qawweedhaan waraana seensisuunoo maaliif dhufeedha? Sababni sunoo maalirraa kan ka'e erga bilisummaan jiraatee siin jechaa jira. Yes. Sababa kun ta'ee fi baay'izawee sii deebisa gabaabsee. Amma maal sitti fakkaata beektaa? Uummanni
ummanni keenya wanti inni beekuu qabu, ummanni keenya wanti inni hubatee jiru siyaasa akkasii kanarraa fagaatee jira. Maaliif ummanni Oromoo erga waggaa 10 bilisummaa argeera kan jennuuf nageenya waraan guutumaan guutuutti kutaalee Oromiyaa keessatti bu'eera jechuu hin dandeenyu siniin jireera sir. Baay'izawee haa ta'u inni kun haa ta'u namni maaf hidhamee kan jedhu namni yakka hojjete waraanni bilisummaa Oromoo dhufee Oromiyaa bulchee namni hidhamuu hin danda'u. Namni yakka hojjete akkuma barbaade wal fixaa namni akkuma barbaade kan humna qabu jiraata. Taayyee dhiisii mootummaan naannoo Oromiyaa yakka hojjete taanaan inuma hidhama. Paartiin Oromiyaa akkanuma yakka hojjete taanaan itti gaafatama seeraan. Kun seera mataa isaatiin of danda'een bula. Aangoodhaan osoo hin taane dandeettiidhaan osoo hin taane maaliin bula? Seera jalatti bula. Namni kamuu aangoo isaa qabaatu, taayitaa gamga'e isaa qabaatu, guddina hammamtee isaa qabaatu. Kun maal ibsa? Har'a sababii mootummaan kun aangoo qabatee jiruuf akka barbaadetti mootummaan namni seera cabse, nama waan yakka adda addaa godhe, nama waan shakke tokko qabee qulqulleeffachuu